Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Hordoftoota daawwattoota keenya, keessattuu obboleeyyan kiyya kan peejii Mu'aaz jalatti argamtan, baarakallahu fiikum, assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu isin jenne. Surprise goonee egaa isin gamanaan isinitti gabbaane. Maal wal biraa godhuu jirtanii hor jettanii isin jirtanii. Anaa fi Mu'aaz obboleeyyani. Akkasi. Wanni beekuu qabdan. Yeruma hundaa'u beekaa. Wanni keessattuu live kana seenuu barbaachiseef tokko, akkuma beektan live illee xiqqoo xiqqeessinee jira ofirraa. Akkasi. Nagee argadhaa isin jenneetuma mee. Wanni hedduun isinitti heddummaatte jenneetuma. Garuu live kana wanni barbaachiseef, haqiiqatan namni yeroo mas'alaa xiqqoo wal faalleessitu, yaadaan adda addaan yoo namni tokko adda adda ta'u, namni akka waan jidduu isaa lolli jiruufaatti fakkaata garii namaa. Akkasi. Akii, kuni waan hayyootaa fi beektoota nu dura dabran, ulamaa saxaaboota irraa illee argamee ture. Namni yaadni isaa osoo aqidaan isaa tokko ta'uu, osoo qiblaan isaa tokko ta'uu, osoo qura'aanni isaa tokko ta'uu, isarratti qabi, kana qofa irratti qabi. Sin dhaquu deema. Aya. Yaadni namaa wal dhabuun namni sun wal dhabbii qaba jechuudha miti. Naam. Yaadaan wal dhabuun nama san jidduu lolaa jira jechuudha miti. Akkasi. Namni yaadaan wal mohatuu fi yaadaan wal qeequun waanuma jiru kun. Akkasi. Kun ammas maalirraahi dhufa? Barumsarraa dhufa. Namni tokko yoonii fi waa takka barumsarra hin jiraanne, wanni irra wal dhabuu hin jiru. Akkasi. Maaltu jira, maalirra wal Naa. Qullaadha, wanni irra wal dhaban hin jiru. Naa. Yoo wal dhabdee yaada kee wal dura fiddee Absolutely. wal amansiisuu dandeessu, wal amansiistee wal amansiisuu dadhabdu immoo, akkuma wal dhabbiin san jirutti Naa. baaba san gartee achi keessee obbolummaan baaba biraa, yaadni ati irra wal dhabdu san baaba biraati. Akkasi. Namni keenya akkasi fudhachuu qaba. Dheengadda isinii himeen ture. Hoggan live seenee haasa'ullee isinii himeen ture. Kanaaf obboleessi keenya Naasir takka Hamza, wanta Ustaaz Naasir Hamzaa takka gartee wal dhabbii isin qabnu. Walaakin ammoo akka yaadaatitti yaadni keenya ka dheengadda irra wal dhabne san hanga irraa irra wal taane jechuu miti beeka. Wal dhabuunis ni malee yaaduma san irrattu. Hatta reefuun tanaa wajjin mari'achuu ture. Dilli sun prank jechuudha. لا لا، prank miti، لا لا، prank miti. شوف، حتى والله arrallee wajjin haasawaa turre, yaaduma kana irrattu wajjin mari'achaa, wajjin taphachaa sa'aa dheeraa wajji dabarsine. Waan isa fakkaatu inni naa hime, anis akka mataa keetti waan na fakkaatu itti hime, wajjin haasoyne. Sun baaba if danda'e. Wannummaan amma dubbachuudhaaf isin biratti ol ba'uu barbaanneefu takka tanaaf. Akka yaadaatitti an yaadan qaba, obboleessa keenya Ustaaz Naasir yaada qaba. Yaada nu lachuu qabnu wal dura ni finna. Lammeen keessaa magaalaadha kan taa'ee dhaggeeffatu kuni waan isaa ta'e laallatee, waan sirriidha je'ee itti amanee isa fudhachiise tokko fudhachuun abbaasan laallattii jecha. Ammas akkuma jedhamutti bara. العلم بين التلاميذ jedha. Barumsummaanu barumsi kun jidduu barattoota jidduutti argamaa jira. Akkasii. Maaliif? Mu'aaziis barsiisaa isaarraa waan baratee guduunfatee qaba. Anis barsiisaa kiyyarraa waan hin baradhee guduunfadhee qaba. Akkasii. Walitti finneeti waan san akka cimee wanni sun walirraa baranna malee, bakka kanatti kubbaa Maanchistarii fi Arsenaalii miti. Kana beekaa. Akkasii. Wal moohachuu, wal moorkachuu, abalu abalu cabsee, abalu abalu akkas godhe laal. Maaliif mo'adda? Akkasii. Yaadni kiyya kun yoo Qur'aanaa fi hadiisa wal faalleesse gidaaraan dhawa. Akkasii. Ana agan isin dhaama. Yaadni isaa yoo Qur'aanaa fi hadiisa wal faalleesse gidaaraan dhawa. Imaamu Anillee Shafi'i ta'uu jee jira. rahimahullah warra Akkasii. ulamaa gurguddoo A'immaa gurguddaa hundarraa akkas jedhan. A'immaan gurguddaan hundi Inuma jecha kana fakkaatu jedhan. Haasawuma hadiisaatu rasuula Rabbitti hirkisanii keessaan dubbatan. Akkas. Yoo wanni sun sanadni isaa sun sirrii ta'uu dhabuu baate. Sirrii ta'uu baate Akkas. Ka sirrii fuudhaati fudhadhaati. Gidaaraan dhawaa jedhan, gidaaraan, Imaamu Shafi'i Sirrii. rahimahullah. Kanaafuu yaadaan wal dhabuun waan barumsa irratti hundaa'eeti malee, ammas kana keessa wanni jibbaalleen hin jiru. Garuu constructive criticism waan jedhamu jira. Qeeqa gartee wal sirreessuudha. Qeeqa gartee qajeelfamaa malee qeeqa sanuu jibbaatii miti, beekaa. Akkasii. Aboo Ustaad Mu'aaz, mee an akkan na fakkaataati. Karaan ati waan kanatti gootu yaada kiyya duratti xiqqoo wanni kun akka na fakkaataa jee wal dura qabuun jibbaa miti, naaf beekaa. Akka waan nuti rakkoon jidduu jirtu namni gargarii fakkeessee tifoozoo gama Ustaad Mu'aaz ta'e, tifoozoo gama kiyya ta'uun, yoo barumsa irratti ta'e, aboo karaan Mu'aaz kun Quraanaa fi sunnaadhaan waaniin ilmii ani gartee ragaatti qabu waliin faalleessu niin fudhadhee jee, alhamdulillah. Gara kaanis akkas malee. As biratti wal'aansoo wrestlingiidhaa miti kun, boxiidhaa miti kun, martial artiidhaa miti kun. Kuni ammaas gariin namaa dubbii amantii Islaamaa takka dubbii waan sabboonummaatiin wal qabatee, waan Oromootiin wal qabatee, waan siyaasaatiin wal qabatee, biyya Ameerikaa kana keessatti namni biyya bulchu paartii adda addaa ta'ee argamuu danda'a. Paartii Rippaabilikaanaa jira, paartii Dimokiraasaa jira. Waan waloo irratti dhufanii maal hin jaan aboo, fakkeenyaaf hin jaama, anaa fi Mu'azzama dantaa diin Islaam ta walitti nu hiitu jira. Haga feene yaadaa wal dhabnus, waan aqiida irratti, waan laa ilaaha illallah ta'e, sarara takka waan naaf inni wal dhabuu hin dandeenye jira. Waa'ee Muhammad alayhi salaatu wassalaam, nabiyyi keenya, sarara takka waan tokko irratti wal dhabuu hin dandeenye jira. Wantoota sanii gadi immoo wantoota gartee waan akka gartee yaadaan Furuuca diin ta'uun ni mala, hatta usuula keessaa illee waan garii gariit irratti wal dhabuun ni mala. Kana immoo namni akka itti fudhachuu qabu waan takkaan isin hin jara keenya. Laal, yeroo hedduu yaadni jiru, anamma fakkeenyaaf hin bana, fakkeenyaaf yaada wahiitti amana. Yaadan itti amanu kana beeka, arrumaan tana lafaa ka'ee mirqaana wahiitiin hin fidu. Takka ammoo Ustaaz Naasir yaada itti amanu tokkuma lafaa ka'ee mirqaana wahiitiin hin fidu. Laa, amata dheeraa taa'ee barateetiti, waan baratan gubbaa dhaabbatee, cuunfee, sammuu isaa keessa walitti qabatee taa'an. Barnoota waan gartee firii barnoota isaati jecha, firii jireenya inni jiraateeti. Si galee? Anis firii jireenya nan jiraadheeti, firii barnoota nan baradheeti. Waan sana immoo arrumatti kottu, arrumatti jijjiiri, arrumatti akkas ta'e, laa, wajjin teessa, ni marihatta, waliin dubbatta. Ulamaan Islaamaa ridwaanullaahi alayhim cufti isaanii waan hedduu nama gammachiisurraa, hatta masaa'ila jajjaba irratti qabxii gurguddaa kaasanii irra wal dhabanii, irra wal ta'uu dadhabaniititi, barattoota akka keenyaa dhiisaan jechuu jira bara. Ulamaa'in gurguddaan qabxii irra wal ta'uu dadhaban san waan garii garii baalarra cabsanii bira kutan. Maaliif jennaan, laa ilaaha illallahan diigu wanni san. Si gale? Laa ilaaha illallahan diigu. Sadarkaa obbolummaa diiguu irratti yoonni sun kaga'u ta'e, waan san dhiistee obbolummaa tiisu turre wayya beekan. Akkasi. Inni waan biraa dhiisii baramma sadarkaa eenyu, abbaa daawwiitii fi imaamu daawwii fi narraa himi, imaamu Shaafi'ii na fakkaata, lamaan keessaa mas'alaa wayii irratti wal dhaban. Maal jeen boodarra tokko ni yaadadhu eenyu akka ta'e gaa, waan ture beetaa, waan khilaafaa kana gaafa dubbisu turre. Yoo karatti na agartee jeen, ammallee ana obboleessuma keetii, obboleessa kee Islaamaatii na dubbistaa Mas'alaa mas'alaadha eeta, mas'alaa mas'alaa. Gaafiin irratti wal dhabne gaafii biraati. Anaa fi ati obbolummaa diin irratti immoo rakkoo walirraa hin qabnu. Karatti yoo na agarte salaamtaa naa qudhitee, obboleessa kee jiyya jettee na dubbistaa mi jeen. Sadarkaa san deeman beeka. Dhuga wanni Rabbiin jedhullee ni jira. Walaa tanaaza'u fatafshalu watadhhaba riihukum wasbiru. Sun kanaa miti beeka. Yoo bifa gartee namni personality fudhate. Tanaazuu addaan faca'uu. Yaadni kiyya akkamittiin fudhatamnee jedhee kaniin halkanii guyyaa rabshaa uumuu, waan akkasii yoo ta'e dhaabuu qaba. Garuu wanni jiru aboo, wanni kun an Quraana irraa, hadiisa irraa wanni an fahame, wanni an hubadhe akkana, obboleessa koo an akkanaan ja'ati, akkam jetta inni wal dura qaban yoo, hattaa yoo akka dachii fi samitti illee yaadni keenya addaan fagoo ta'e, obbolummaan teenya addaan fagaattee jechuudha miti. Hiriyummaan teenya addaan fagaattee jechuudha miti. Namni yaadaan tokko tahuun dirqamaa miti. Wal kabajuun dirqama. Walii beekuun dirqama. Waliif hin galle jaanii walii galuutu jira, sadarkaa hagasii deemuu danda'u qanani. Waliif hin galle garuu walii galla. Waliif hin galle irratti obbolummaan teenyamuu hin diigamtu, hin tuqamtu. Anaa fi ati wanni gandatti nu galchaan jiru, wanni siyaasatti nu galchaan jiru. Yaada kanarratti wal dhabdee yaada sani. Khalaas. Ati yaada Oromootii fi yaada Islaamaatti nu jedhamu hin jiru. Kana hubadhaa. Amma achi gubbaan ammaas waan takkan isin hin jaa, namni gariin qabxii tana hoggamma kaafnee haasoynu, waan gartee obboleessi keenya Ustaad Naasir obboleeyyan gariitii wajjin wal dhabesti fakkaachuun ni mala namalee jecha. Ustaad Jaafarii wajjin haa ta'u, Ustaad Aliidhaa wajjin haa ta'u, nama hedduu wajjin waan wal dhabbiin jiru, waan salaamtaa wajjin hin qabne, waan waa takka wanta hin jenne itti fakkaachuun ni mala. Yeroo isaan wali qoosan hin agarre isin online irrattu. Walitti hanjaman online irrattu jechuudha. Maaliif online irra walitti qoosan jennaan, akka namni jala taa'u kun waan tana baqqaa waan Islaamummaa wal dhoorkitee, kufritti nama nayixee, guutuu guututti wanta nama goote, la, mas'alaan irra wal dhaban san mas'alaa biraati. Mas'alaan obbolummaa Islaamaatis mas'alaa biraati. Akkasitti haa fudhatamu takka. Yeroon san bira dabrummoo mas'alaa dheengadda kaafnee haasoyne san irratti, dubbii dheengadda kaafnee haasoyne san irratti, an hanga ammaa bakkan dheengadda Ustaaz Naasirii wajjin haasa'u san bakkuma san irra jira qalbii kiyyaanis ilaalcha kiyyaanis jechuudha. Ustaaz Naasiris bakkuma san irra jira, bakkuma dheengadda wajjin haasa'u jechuudha. Achuma irra jira, mas'aluma san irra jira, anis mas'aluma kiyya irra jira. Arrallee hatta hogga wajjin haasa'u waan takka takka walii ibsinee qofalle. Maaliif? Waan garii gariit irratti misunderstand wal goone.